Yooyaa shamaa akkam jirtu nagaaf jaalala waaqayyoo bakka jirtan hundatti isiniif haa baay'atu. Kun YouTube chaanalii Boonsaa Addisuu Guutuuti. Haaraa yoo taatan subscribe gochuudhaan maatii keenyatti dabalama. Viidiyoo yeroo yerootti gadhiisnu dafnee akka isin gaaniif mallattoo beelii banaa gochuus hin dagatina. Na dhageessu ta'e ayyee yoo na dhageessu ta'e fayyaa ta'aa ulfaadhaa baay'ee iskeejulii biizii ta'e keessaa dirqama kabajaa keessaniif ulfina keessaniifini gidduun dhufe nagaamas gaafachuu malee haasaa dheeraalleen qabu dhuguma otoo dandahamee sila halkanii guyyaallee si waliin haasa'e natti tola yoo ammoo haal as jiru hubattanii xiqqoo gara kanatti yaada kiyyaa deemsisuurra silaa waan irratti xiyyeeffatamuu qabutti xiyyeeffachuutu narra jira waan ta'eefin yeroo gabaabduu qofaa amma bireekiirra jirra waan daqiiqaa xiqqooti isheematti fayyadamee nagaasin gaafachuu barbaada baga jiraattanii dhaamsi sinii qabu dhaamsuma xiqqoo. Ajajaan olaanaa Abaaboo Waboo Marroo Dirribaa waraanni bilisummaa Oromoo waraana waan barbaadu beekuu fi gaaffii sabaa of harkaa qabudha jedhe. Oromoon hojii walaa dorgomu arrabaa waliin dorgomiin mataa gadi qabadhaa hojjedhaa mul'achuun homaa gatii hin qabu. Waraanni bilisummaa Oromoo waan barbaadu beeka gaaffii sabaati harkaa qaba. Waraanicha egaa kallattii baay'eetiin akkinni waraana hin taane ka godhu waan baay'ee jira. Namni yoo waa gochuu dadhabe qabsoo kanatti gufuu ta'uu yoo baate qabsootti gufuu ta'uu dhabuuni akka nama rasaasa tokko gumaacheetti hin ilaalan. Mala fuuldura jiru keessatti qormaanni guddaan kan jiraatuu fi kan nu eeggatudha jechuun uummanni ijaaramee jabaachuu qaba jedhee jira. Ajajaan olaanaa Abaaboo Waboo kana kan jedhe dheengadda galgala karaa toora zuumii sagantaa qophaa'e irratti Taanzaaniyaa irraa haasaa gabaabaa taasisanidha. Kanaafiyyuu buusii miti dubbiin keenya, maallaqa funaanuu miti dubbiin keenya, sirnadha ijaarrachuu feena. Kan boru egeree Oromiyaa, ijoollee Oromoo, ijoollee keenyaaf biyya taatu mul'ata dhaqabna. Isaa kanaan uummata Oromoo bal'aa fi deeggartoota qabsoo bilisummaa Oromoof dhaamsa dabarsee jira. Waan itti jirru ijaarsa biyyaa fi sirnaatis jedhee jira. Dhimmoota tumsa bakkoota adda addaatti qabsichaaf taasifamuufis kallattiif sarara waraanni bilisummaa Oromoo kaawwate qofaan ta'uu akka qabu ibsee jira. Maqaa Wabootiinis daldalamuu hin qabuun ejjennoo koo yeroo hundaati jechuun kanneen maqaa Wabootiin daldala adda addaa keessa jiraniif dhaamee jira. Ajajaan olaanaa Abaaboo Waboo Marroo Dirribaa kallattii Waboon kaawwateen tumsuuf deeggaruu yoo hin feene dhaaba barbaadan ijaarrachuun tumsuu dandeessu. Dhaabni baay'achuu irraa mormii hin qabu garuu gumaacha diigumsa hin taasisinaa jedhe. Dhimmi maallaqa xiyyeeffannoo Waboo isa jalqabaa akka hin taane himuun maallaqa qofaa walitti qabaachuun kaayyicha galmaan hin ga'u jedhee jira. Namnis ta'ee qaamni kamuu karaa ittiin gaaffii Oromoo galma ga'a jedhuuf deebii ni argata jedhuun hojjechuu danda'a jechuun haasaa isaa kana keessatti ibsee jira. Abaaboo Waboon haaraa miti. Dhaaba siyaasaa fi waraana iddoo tokkotti baafate hojjetaa jiruu fi hoggansi isaa dirree irra jirudhas jedha. Waraanni bilisummaa Oromoo kaayyoof akeeka hin qabu eessayyuu hin ga'u osoo jedhamu addunyaa dubbachiisuttis jira jedhee jira. Waa'ee marii nageenya Taanzaaniyaatti gaggeeffamaa jiru ilaalchisee sana kanaa hin jedhus jedhee jira. Furmaata fuulduratti nu eeggatuuf wal qabaannee akka itti galma barbaadamee geenyu irratti haa hojjennu jechuun dhaamee jira. Sadarkaa waraanni bilisummaa Oromoo irra jiru yoo ibsus Waboo humna cimaa Oromoon itti abdatu ta'uu Oromootu sabni guddaanii lakkoofsi isaa hammana ga'uu fi lafa dachee hammana bal'attu qabdu suni akka sabaattuu hin beekamtu. Har'aa wanti tikseelooniitti homaatti hin baatu ijoolleedha waliin galtu waliin hin deemtu waliin hin dhaabbattu siyaasa iyyuu hin beektu fuuldureen ishee maal akka ta'e hin beektu ka jedhametu addunyaa kana dubbachiisuu jira jechuudha. Kanaaf lafarratti waan hojjetamu raashinaali, loojikaali, and reasonably measure godhaati jajnu godha. Ankanaachi ebeluun akkas godhe ebeluun akkas ta'e. Reebicha ulfaataa yakka namumaa yaalii ajjechaa hoogganaa Abaaboo olaanaa fi gameessa irratti raawwatamee gadi jabeessinee balaaleffannaa jedha. Ibsi adda bilisummaa Oromoo baase. Hoogganni Abaaboo miseensi shanee gumii sabaa Abaaboo duraanii Jaal Dooktar Daggafaa Abdiisaa Tuuchoo biyya lammummaan keessa jiraatan Noorweey biyya dimokiraatawaatti mana jireenyaa isaaniitti
qaamota ammaaf eenyummaan isaanii hin ifoomneen reebichi ulfaataan yakki namoomaa yaalii ajjechaa irratti raawwatamuu yeroo dhageenyu rifaatuu guddaatu nutti dhaga'ame. Dooktar Daggafaa irratti reebichi ulfaataa fi yaaliin ajjechaa kun kaamistootaan kan raawwatame Sadaasa 17/2023 Jimaata ganamaa keessaa sa'a 11tti mana jireenyaa isaanii keessatti erga ciree nyaatanii booda namoonni lakkoofsaan 4 ta'an ibsaa manaa fi neetwoorkii erga irraa kutanii booda yeroo Dooktar Daggafaan ibsaa manaa ilaaluuf balbalatti gadi ba'an namoota 4 keessaa 3 fuula golgalatanii haguuganii kan jiran yoo ta'u inni tokko ammoo nama fuulli isaa godaannisa qabu akka ta'e baramee jira. Erga manatti itti seenanii ukkaamsanii booda reebicha hamaa irratti raawwataniin garaan ciibsanii lafa irra harkisuun harka isaanii duubatti micciiranii cabsan. Dhukkubbii itti dhaga'ameen sagalee dhageessifannaan ukkaamsitoonni kunneen baqatanii akka biraa bahan mirkaneeffanne. Dooktar Daggafaan yeroo ammaa kana akka hospitaalatti geeffamanii wal'aanamaa jiran caasaan dhaabaa Noorweey nuufamanii jiru. Dooktar Daggafaan bara jireenya isaanii guutuu barnootaanis ta'ee sabboonummaadhaan nama toora duraa turanidha. Barnootaan hanga sadarkaa dooktara eegumsa fayyaa meedikaal dooktar ga'uu irra darbee sadarkaa biyya Itoophiyaa keessatti dhaabbata eegumsa fayyaa isa hangafaa kan ta'e Hospitaala Leenca Gurraachaatti hoogganaa hakiimotaa fi sagantaa eegumsa fayyaa meedikaal daayireektaraat Black Lion Hospitaaliin Addis Ababa Itoophiyaa ta'anii hojjetanii jiru. Dooktar Daggafaa Abdiisaa Tuuchoo yeroo kanaan utuu hin sobamin yeroo waamichi qabsoo bilisummaa Oromoo isaan waamtetti jireenyaaf taayitaa kana fakkaatuuf utuu dantaa hin kennin waboo waliin bosona Oromiyaa seenanii ogummaa isaaniin qabsoo bilisummaa Oromoo abaa'oon durfamutti makamuun miseensa leexaa irraa hanga hoogganaa dhaabbatichaa dirqamoota dhaabni isaanitti laatee adda durummaan nama baataa turanii fi jiran hoogganaa dhaabaa akeekaa fi kaayyoo yerbuutti seenan osoo hin sharafne umurii maanguddummaa isaaniittis gumaacha qabsoo isaan irraa eegamu nama taasisaa jiranidha. Adda bilisummaa Oromoo abaa'oon akka namooma reebicha hamaa yaalii ajjechaa hoogganaa abaa'oo miseensa shanee gumii sabaa abaa'oo duraanii jaal Dooktar Daggafaa Abdiisaa Tuuchoo irratti raawwatame gadi jabeessee balaaleffataa dura dhaabbata. Taateen fokkisaa fi ulfaataan akkanaa kun kan Dooktar Daggafaa Abdiisaa Tuuchoo irratti jalqabee ta'uu baatus ilmaan Oromoo qaroo qarayyuu sabaa ta'an kanneen eenyummaa bilisummaa Oromummaa isaanii fi akeekaaf kaayyoo abaa'ootti amanan irratti baroota kanaan duraatiillee raawwatamaa turee jira. Akka sanaan obbo Ejjetaa Faayisaa bara 1970tti Kaartuum Suudaanitti jaal Dooktar Fidoo Eebbaa Riivarandaa Saal Buleetii fi jaal Taayyee Tafarraa Berliin keessatti bara 1980tti boombiidhaan rukutuuf yaalamee jira. Yaatanii Alii Naayiroobiitti bara 1993 tarkaanfii irratti fudhatanii ajjeesanii jiru. Jaal Mul'is Gadaa Muqadishootti bara 2002tti ajjeesan. Bara kanas bara 2023tti jaal Dooktar Daggafaa Abdiisaa Tuuchoo reebicha ulfaataa irraan ga'anii harka isaanii cabsanii yaalii ajjechaa irraan gahan. Biyya Diimokiraatawaa Noorwee keessatti lammummaa biyya sanaa kan qaban miseensi keenya ukkaamsitootaan reebichi ulfaataa fi yaaliin ajjechaa kan irratti raawwatameef sababa ejjennoo abaa'oo qabaniif qofa akka ta'ettaman. Biyya Diimokiraatawaa mirgi namummaa fi mirgi diimokiraasii keessatti kabajamu waan fedhee siyaasa fedhee itti hordofuu danda'u keessatti miseensi keenya qaama ejjennoo isaa jibbuun irratti yeroo rifamuun reebichii fi yaaliin sadarkaa ajjechaa irratti raawwatamuun kun qaamota nagaa jaallattootaa fi diimokiraasiitti amanan cufaan balaaleffatamuu qaba. Mootummaan Noorweey biyya isaa keessattillee lammiin isaanii miseensa keenya roorriftootaan yakki ulfaataan kun guyyaa saafaa irratti raawwatame qoratee bu'aa qorannoo isaa akka ifoomsu adda bilisummaa Oromoo abdii qaba. Abdiinis eega. Maayii irratti yakka namoomaa hamaa reebicha ulfaataa fi yaalii ajjechaa ganaa abaa'oo miseensa shanee gumii sabaa abaa'oo duraanii Dooktar Jaal Daggafaa Abdiisaa Tuuchoo irratti raawwatameef miseensonnii fi deeggartoonni abaa'oo akkasumas uummata bal'aa Oromoo keessaaf alaaf dabalatee kanneen nagaaf diimokiraasiitti amanan hundi akka balaaleffatanii fi dura dhaabbatan waamicha keenya taasifna. Kanuma waliin uummanni Oromoo biyya Noorweey jirtanii fi naannawaatti argamtan Dooktar Daggafaa cina dhaabbachuun miidhama irra gahee irraa akka dandamachiiftan waan dandeettan cufaan bira dhaabbattan dhaammanna. Injifannoon uummata bal'aa fi adda bilisummaa Oromoo Sadaasa 18/2023
Finfinneerra. Yoo yaashamaa akkam jirtu hordoftoota keenya kabajamoo chaanalii kanaaf haaraa yoo taatan subscribe gochuu hin dagatinaa. Viidiyoowwan isin akka qaqqabaniif mallattoo bilbilaa kanaa banaa gochuu hin dagatinaa.